kun rakkoo bilbilaa bira darbee lakkoo ruuhii keenyaaf kan saaxilu birrii hedduun bilbila binnee kan dhabaa jirru rakkoo guddaa wanni fidu wanna kana namni keenya garuu waan akkanaa qallaalimatti ilaala ofuma jalatti ilaala birrii meeqaan bilbila dhabnee kan badaa jirru kana obboleewwan kiyyaa garaagarummaa marfeen kun qabdu miidhaa marfeen kun irra gahaa jirtu namni keenya harki dhibba keessaa hedduu kanatti fayyadama bilbilaa wajjin marfeen bitamu achumaan bada garuu kun miidhaa guddaa inni bilbila keenya irraan gahuu fi miidhaa inni lubbuu keenya irraan gahuu deemu gahee jiru warri agartan ni beektanii warri in argin kana waan kana of hubadhaa irraa of qulqulleessaa obboleewwan kiyya masalan amma kuni wagga bilbilatti galchame akkuma suuraarra argaa jirtan kun gizee bilbilatti galee achi dabarfata amma siimii baasuudhaaf achi dabarfata garuu osoo dhaqee akkuma isin agartan kan dhaqee baxaariyaa tuqee daqiiqaa tokkoon turu harkuma keetii wajjin ibidatti qabata bilbilliin gubataa harkuma keetii wajjin ibidatti qabata kun waa biraatiif dalagame kan shaarbiiti garuu obboleewwan kiyya mee kuniif kun garaagarummaan jira maali kun amma dheeratteetii hanga siimii baaftu qofatti dhiifamte kun akka tolchame maaliif itti seenuu hin danda'u kun garuu hundatti itti seena kun wagga itti seenee akkuma suurarratti argaatanu kana wagga itti seene cufti kun dhaqee baxaariyaa tuqe taanaan atis baddee bilbili keetis badee achumatti harka guba rakkoon kana obboleewwan kiyya yeroo bilbila bittan yeroo wanti kun isin duraa badee baasuu dhiisaa siimii baasuu dhiisaa waan kana deeffadhaa bitadhaa malee kana itti kaa'uun bilbila ati birrii meeqaan bitte si dhabsiisa dabalataan immoo lubbuu keetiifis of eeggannoo guddaa ibiddi gizee balbalee kun ibiddi kanarraan balbalu sillee harka keellee gubeessi fixaa sillee bilbila keetis hin bada kana osoo hin mudatin of eeggannoo guddaa godhaa obboleewwan kiyyaa galatooma